بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا عباد الله، obboleeyyan islaamaa, har'a Usmaan karaa deemuutiin sodaan rabbii kiyyaanatti dhagayamte. Rabbii akkanatti ardii bareedduu tana gartee nuuf afee nuu bal'isee osoo waan takka irraa hin kafalle akkanatti irra deema. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana nuun jedhe. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. يا ربي سبحانه وتعالى، yaa gabroottan kiyya isaanan rabbitti amane, dachiin tiyya bal'oodha, hii anuma qofa gabbara, anuma qofa sodaadhaa nu jee rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Garuu amma yeroo ammaa gizee laalle eenyu akka sodaachuu jirtu mee if laale, anis if ilaala. Assalaamu alaikum.